Namni gammade waanuma ta'u iyyuu hin beeku. Kanaaf dhadhaabbattanii lallaaltanii ani immoo kanaaf gammaddaniitti jedhee isin gaafadha. Akka ooltan baga geessan hawwiidhaan kan eeggachaa turtan ayyaana fayyinaa guyyaa fannoo jalqabaa kan ta'e ayyaana abbaa keenya fayyisaa keenya uumaa keenya qoricha keenya abbaa keenya madaanaalamii nagaaf jaalalaadhaan bagattiin isin ga'e. Anillee baay'ee gammadeera. Si warri gammaddanii warri duubaa faarfachaa jirtan isin ga'a hin ga'a abbootiin asii callaatii qabatanii jiru waan ta'eef sagantaa keenya gabaabsaa deemna. Waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya keenya biyya nagaa godhee jaalalaaf nageenya nuuf kenne abbaa carraa godhee bakka hedduudhaa otoo yaadanii kan qaqqabu dadhabe nama hedduudha. Inni garuu nu jaallate akkasiis tokkummaadhaan bareennee dhugumatti har'a baay'een isinitti gammadeera. Maaliif otoon akkana garagara ilaalee nama amboota tokko argu jechuudha. Tokko argu uummatuma gandichaati. Asiinis immaammaa fa'aa otoon argee lakkoofsan iddoo biraa dhufe. Akkasitti baatanii ayyaana abbaa keessanii, uumaa keessanii, qoricha keessanii, madaanaalamii akkasitti baatanii argisiisuu keessanitti baay'ee bagattiin sin ga'e baga gammaddan isti gammachuu keessan ibsadha. Ameen. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu eegee nu tiksee agayyoonaan kan nu ga'e fuula isaa dhaabbannee akkasa galateeffannuuf kan nuuf eeyyame yeroo kanaan nu ga'e galanni fulfinni isaaf haa ta'u. Egaa ganamaa kaasnee barnoonni kennamaa ture kutaa lamaan kennamee amma immoo akkuma barnootaas godhanii daqiiquma muraasaaf barnoota ganama barachaa turame waan ta'eef egaa waan tokkotti otoo hin seeniin jalqaba jechoota ta'e nu dubbachuu waan jiruuf barsaa keenya itti gaafatamaa kutaa lallaba mana kiristaanaa Amboo makaana Qidduusaan Abuna Gabra Manfas Qidduus nu gidduutti argamanii waan jiraniif barsiisaa Fiqaaduu Dhaabaa kallattiidhumaan fuuldura keessanitti isiniif awwaama. Isaanis immoo egaa akkuma beekan akkuma kana dura barsiisan sanatti egaa isin barsiisuu kallattumaan gara barsiisaa keenyaa deemu.